Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilman Oromo addunyaa irra jirtan hundumti keessanu ammas dhaamsa isaanii qabaddeen dhufee kuno osoo dhaamsayyuun taane isaanumayyuu fideen dhufe ani yeroo waan kana godhaa jiru waan ummata walitti naqaa jiru yookaa'u waan nama waliin dha'aa jiru isinitti hin fakkaatini yaa obboleeyyan tiyya. Akkaataa isin dubbiitti faamtan anin beeku abbaan kun wallaahi baay'ee nama rakkatee baay'ee nama cinqatee mataan isaa baay'ee adoodee sadarkaa haamtuu keessa jira. Kanaafiyyuu akka Oromoo tokkootti na gargaaraa isiniin jedhee akka Oromoo tokkootti na gargaari jedhee akka Oromoo tokkootti gargaaree ani kan gargaaraa jiruuf akka Oromootti gargaaraa jira waan ta'eef kuni naman aarsu naman gubu warri dubbii akkanaa kana maalii maal waan barbaadan ooftan oduudhaaf maaliif ani bakkan qabu dhugaa jirturraayi nama Oromoo yaammate tokkodha. Nama Oromoon na gargaari jedhe keessaa tokkodha jaarsi. Kanaaf ani akka Oromoo tokkootti gargaaruu danda'e ajaja isaatiin ka waan hundaa godhe maaltu isin macheessa na gargaari jedhe akka Oromoo tokkootti gargaaruun badiidha. Nama aarsuun qabu nama dallansiisuun qabu mee sheer walii godhaa adaraa kunoo dhaamsa isaanii waa'ee obboleettii teenya iluwaa irratti otoo abbaan himatuu otoo abbaan iyyuu awwaalchisiidhaa kiiptata dhufu geggeeffamaa jiraa jedhuun koominiitiin ammooyyuu biyya Jaarmaan irraa guyyaa kaleessaa naqunnamanii turan jedhe. Koominiitiin sun ammooyyuu yeroo duraatiif reefki mucayyoo keetii biyyatti siif galaa ati akka fedhii keetiitti ummata Oromoo biyya Jaarmaan jiranitti maal dhaamtaa jedheen achumaanan abbaan ani koominiitiitti kan inni hime ummanni Oromoo reefka mucayyoo tiyyaa yoo biyyatti naa deebistan Oromoon biyya Jaarmaan keessa jirtan galatoomaa jedheenii jedhe. San booddee takka turanii naa deebisan jedhe bilbila. Bilbila erga deebisanii booddee ammaaf waan nuti siin jenne calli jedhiidhuma fudhadhu reefki mucayyoodha asitti awwaalamaa kanaan achitti wanti biraadhaa hin jiruu naan jedhan jedhe. Mee yaa Oromoo ani jaarsi kun dubbii dadhabee miti hedduu haasa'ee dadhabe garaatu isa gubate kana namni waan akkanaa kana isinitti himate maaltu badii qaba. Kunoo afaan isaa irraa yaada isaa dhaggeeffadhaa. Oromoon biyya Jaarmaan keessa jirtan keessattuu nama maallaqa qabuuf koonsartii muuziqaa kijibaatii fi poolotikaa siyaasaatiin malee namni maallaqa hin qabne, namni beekumsa hin qabne, namni mul'ata hin qabne, namni dhageettii hin qabne Oromoo ta'uu hin danda'u. Yoo Oromoollee ta'e kabajamuu hin danda'u. Amaloota seera yeroo jalqabaatiif Oromoo biyya Jaarmaanii baqattee achi keessa jiraattu irraa kan calanqisiifame nama otoo waan Oromoo siin jedhu dachiitti gadhiittee tuffattee duubatti darbitee goote keessaa Jaarmaan ishee takkaadha. Yaada keessan mee ummata Oromoo kanatti waan isaan isiniin jiranis dhageessan yeroo hedduurra deebitan ummata Oromoo kana yaammattan ammas yaammataa jirtu isa xumuraa kanarratti ummata Oromootiin biyya lafaa kanarra kan jiraniin maal jettaniin? Wanniin jehuun an iyyadde humnaan qabu iyyadde Oromoo na gargaaraa reefka hanqasan naa galchaan jeen ummanni kun xilaata amata 17 gubbaan dhaabbatina Mahammad Ziyaa akka jankaniif saadaa Ibrahim Mahammad tuniif warrummaan bultii xiyyaafi wana hunda diigee nu ajjeese ijoollee sanallee ajjeese gurguraaf achi geesse ilmoon ikaa osoo anni kaan goliin achi geesse ajjeechumaaf gumaa nyaachuuf achi geessan haadhaa wajji miciyyoo xiyyaa wajji Oromoo nama kana gubbaan dhaabinaati isinummaan akka feetanii godhaan jeen himadhe iyye laagaan nama qajte kalee galgala na telefoonina godhan yoon miyyoon teessiif galtiitii waa lama irraa filadhu jan biyyaa fi achi an biyyaa irraa filadhe ummata haasofne kumritiin maal dhaamtaa fi jan galatoomaan jeen garaan kiyyana qabbanaa yoo biyyannaa galchitan Oromoo xiyya amma gumaa barbaaduuf an qarshii takka 100 laadooraara lusa. Rabbiin haramnatti haa godhu ilmoo xiyyarraa gumaa qarshiin barbaadu silaa dandee if qaleetiin Oromiyaaf gumaa godhama malee an qarshii takka riyaala tokkorraa nama dhiigama godhate oomishu dhiiga ni kafa ni kafala ni kafalanna inni kafalliin malee gumaa miti
abadan jarri kanan ti sin gubada abdan komunitin jarmal khaisau egas boda ko net telepon ko le lazga gaya afal rahan ulanje indu badini chalji wo mazin jawzan chagazi chaluma jayi adiluma indu badini tan eisan dage nya du bazat indu badini nya chudara afal lazga rahan bal durkutte gafa mele kutte bar araka iro jirawar sigale hai wa wo ma duru oromo ko absuduran kursira ru gaitani oromo kumaitani abo oromo min balaisina akami avani daja jeini gudankul avani da judinnan haya jeini hadir jen chaljalan jeini vitade dirqamati ummana ummata khana gatte ummani ru vejira ummata khana soti san jagasa Muhammad Ziya ka janis chanyi sa wagat tera farra gafit uta ya male sivi sivi nima miki yoti jarra indura ya garan kuma miki yoti jarra indura ya garan ammo wagat tera isina karuma isan gubbar abdani ka awal tantate gartea kumuniti na chijir tutun ja khalada wala jarmal jituturi inuma wa horom mafun abanehu Anammo nakalati oromof wadi ni oromo gurgura me oromo gante rasala do ko bizate ne gurgura ati ne go wadi ga hido ko woni gurgura mo khata zate amma amma ma tata je oromo of kala je min kala china de me lu ga ze ji lu kala amma il modi ya ne ko gubba ga fada abdan walin naku ya community german walin naka Nijirra, nijirra, nijirra. Akara sugla namne bale, akara shi namne bale, nijirra. Alle, ilmo meka anda legawa. Ha, shabar, ilmo meka anda legawa. Warega meti ilmo diya da tesansa. Michi yo diya on nagar cha jau ne ti ziyara vi, ziyara. Shira diya mu jiru kala shira. Shira la rad diya mu, numi kaz rad diya mu oftan. An oromo gusu ti nahmat debar. Oromo kutala koine. Lava oromia ra wata yari lava arzina ko bate lava usina na wala waye je jimma ko tiku bate je atina wala dati oromia din je ganda ya kaisa na ga tan jan nebar an lava shanyin le ga bate shanyin na ko sa tarum ti takka shanyin mala nan ga ban nan ko ro umma male ya wasa kaisa jiru ga kaisa ti wasa kumma kaisa Oga ibdu na kai da wa ka da ya wara mo ni kam so lu kuti ya tara wani ama da be ga gabrun manu na de bi ya tara kursi ra ta ya fa ji qala du hai afani ji qala da las ga bi ra ga so ji ala ra ga las kuma u de miskini nu man du batu miskini wa mo da kan le du batu nam ni kar shi ka bon du batu Harabata gade manzara gade ne mabar jor ko kati wa jita u sama la kursira sama la izar imbe kan jaju komiti taraf de taraf na batte anga va il modi ya gubba ya ni mahammad ziyadi fi saada sun da batan rabbi din zin di je si zin inje khali kar guya ga mi kama ol ga ban na zin inje ammo ga ba jor ko gubba la batte oromo oromo jar mal jibtu Wani kul kulun era jiba ke binan da batna kiram mi yot ya wala mudem nam ni wala mo te arkan rem ko mi yot ya zan era magada wasi ne ka wa wata wa khala mo naga wa na fakadati bikati ya bikati ya bika me ta wala na fe guba wala ko kulun ta azbo am bo il mo di ya fakadan go ne ci ta walu umman sa guba da batte Amiskin umma di ya ya makaja tiave isari no akhra bata gani mi yoti jana awala alagan alagan oromo sa alaguma kaba oromo alaga diga kaba ini ga alaga di abo or go bara jeng ti ar go ban mu cha ma do du jirti ber imbe tan ya la shira na ku jira mukul wan kan ni olal tan ni oromo oromo jar ma jirtu ni olal tan isin Jadi kursi kita itu yang lebih wanita jemaah sih orang orang subisah.
musika udu na lae da ye mukuni kami ji yo ji guya sambule barumba ji ba me ji la ba en yu ka ji sei sa ri ba thagar ti amari na guare ti ami ta mu chaachi na ke ten mi ji yo mora ka ji ti ba ka ta ma de te er gi te si ba arraguman mi ji yo ga ba kar si ta to mi yo ti ji ta la bu sa ri umma ta kar ati su mu ta kar tan ki ya guya ki ya ma ti izin ga ba angkar ji sukuni barbadu feza kunna orameta ulanda waro bo hata usmuni nak feza masjid anjar ar kada katti karshi garte oromo hisabo sana na mari te oromon futa wali qabdani ummata alaga khala sumuni daga gama khaltan ansu riala shatta min barbadu riala sumuni barbadu sumuni sumuni barbadu guma imodiya akarati wadu kama Amodun gumamiti wani guratan wani gurtan ummani gabar yara dokko yara dokko ala gatti khanitan malaka il moti yara gurami annabi kanina fana masjid ala tijara tinti sigale wa fetan yatiga etigoda aka ummadan tanil moni gudzat tanil moramati gud hay il mo ala gati Ina kaya kutisa, hati kana itagulo ilmo, ilmo lamang kabaryo sa ilaleti. Sanin yung kutisa na asal gawang tayyara sani, hay michi yuati yaduran wa jesu maaf gaya sa mga chubar. Duaaf ka na mga chubar, barta juba jyotu jiran mara ilmo sa yadu sani ato sinjari. Ya orabo vilgar sani ilmo, orabo karata ilmo waifa, jalmari vilna gar sani, isi wari orabo sabi na chigiru. Cira dia mujer mura na kana gartani cira gudda dia mujir kana gartani tadiya di garkan in kabati na umati miti andiga ya ka ti kabalu me duin modi ya rai ne gala haru mar rai ne gala miti yo di ya guman hankari bada ko gautin dabon na mani bada ko aba ninjira la barranji indune ammo ni ziyara wala ga khabar badan ta ta ilmotiya akin na dia bisa wala volu me akhaysa ti nagay din ziyara magara ga tawade ti nagay ziyara wala ga khabar badan ta ta wamo na gambar ba ne lawa wala na qudiyam tan yam ha na ma wala na qudiyam tan ta ta sigale awala ma ma dia di fi saada gubara da ba sura khaza adunya na ga nagiza kara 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 قال لك كذا ومو خنا ما ولنتي ولنا ينوتين النقب وفنا الأبة الماضية أكفي زنبرا في اللي قبا جرت يدراني سينا ما جرسن إجانا رنغر سينا وإي في إسان سنو ما أتشو ملكاني قبا الأبة تاني قبلي سبكر للكاكا قافا الكلام قمان كي يالي مجي يوتا كادو يدي بان دي بوتا على ملنك دي كبر Iban, ala gana kam mandura di rumah teh teh nyat, ala rumah teh, ya wal kau bawal gait, kursi saya ini ada lagi lah, eh nyuka jiru, akam itu, nama zura amure, ada kami dia ada tahu jiru sun miyo apa tu jiru sun, orang umma kam dua di, akam ini ibu maaf ya kerja apa lagi itu soal di jiru sun dia bisu jiru, dubi kerja apa, nama kerja zura apa ni? Hayat, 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 jatah riyati. Tanah mujirimah. Mujirim titi. Takkan sini sumau. Fincan kiyami biyotu. Fincan oromoti. Fincan kiyosote, fincan oromoti nakam. Fincan nawirati. Sekali. Oromo kanami. Oromo digan gulgulat. Oromo kuman nyat. Oromo kuman mafuratu kawa. Tanah tu lakajan lukat debisi. Arre jan, acit tin morning kuti acit nai, arami sinit te isit te agor gawa kan jan, anna abi si sining kita kan kanina, mas kita ada bidok, si kene tak kadia makan na wala jan wakala, sumuni jan orang me dal malah jan kau lewit, na bab jalan sa, lila ya nen rais ni, gumam biji jual jual wakabu jan tadi akar si sumuni sining kita berbat.
ala mo ka ti kabaru ni mbiya ko naga ka di amtan tate naga naga bu na ka di amtan tate naga mi yo di ya jala ni rati bagaisa awalu bi da barsa inna wali na ku ya ga na kadas hada jani bi kat bi kazali ti hada jani mara bi karanu masaliti e gas boda oram ti ji ji achiran to ko ram ko azbaza kala ti awalu na ni goda aku bagaisa di awalu ta Jaga sani di kesan dia ada rupi. Miji yot dia gava awater. Toko ni ban dia biya mi yot dia ni banin dia bisa boleh abadan. Naga ini kejar manjur. Ila ulmi dia ila asar dia asar ilmu dia. Hijau dan rakyat yang tu community. Community jalan mak. Hijau dan rakyat yang kata puji tak kalau cubu awak puji tak tu kuni. Cubu kes yang kun. Kau soal alu jitu ni. Hai, amin ada. Ini yang dimiliki umat ini. Hayat umat dia. Me amin aja jira. Badi ya zan ke aja jira. Miskin abi bui. Wo bere jo ja ko lo bere dau jira. Iyat ini jala wara ba ko bara ta o bidion. Wo bara ta ini ma kursi ta ma tu kursi na kai. Sa ala dan bi kai ba kursi na ta idi. Aba kursi ala wa me idu. Orang mau kalau lomba itu kursin, orang mau saya kami kewan serasa, orang mau saya kami amari dan dulu anja, tadi tiada mana saya buat nak kami dia, kadulu ada lirik nak apa deh, syariah kita apa biar, oh boleh saya ya ya, mesti yo saya tahu lebih ini, kadulu telefon nak boleh komisi ni, harga apa, bicara bisa agak orang jenis cara bisa agak, eh? Abu adzir kalau nadub bade malu bade wakar, malu tidak mat, wallahi naga jinan, anggap bade Islam itu nami orang macam kulum zatan, kahinu mah, lazga awang korang dulu anja, hai, hai dua lazga korang dah faham ti, Hindu bade, bersundur kuti gawa miliki, anak tu asa, anak si dub bade, hai, nasi dub bade, asal cerdik awang tak, sundur tu mat, kalau jira. Ada gaya lagi lah, orang apa tu? Ada sunda berdaya lagi, ada yang lagi. Yang lu kau bah, ha, injil tu, engkau antai itu, gunya tu kuma, nanya tu. Arsi tak keharam, orang kau bah lagi, orang kau bah rafu dia tu kuma yang nak kuma, orang orang injil tu, imbai itu. Tak kau di bali, gua yang wali nak gua diam tentang sama dia. Ari orang kau bah cerai dia, dah caza, bukan sudah dah caza. Awalnya nak apa tu? Dua ibu titik kamu siapa? Dapat dia tidak aku bawa siluman. Lepas itu tentang kubu jenis mana orang bocil itu, Kanada, Jerman itu. Guba, dan cara bicara tu masa wajah kanaga dia mendatang. Wajah kanaga dia mendatang dan cara. Ya orang mau arah itu, bicara itu dari ti, komisi arah itu. Nara aku lo, amiskin aku naya cuci. Cantik apa ni masa ni rumah kat Rusia, awak titik abu aku lo kan. Jerman itu, Muhammad Ziyadi bisa ada, Ibrahim. Takar saya miliyo sejauh itu aja sih itu. Arka aku nak kerja jaya orang dua mah. Komisi ada jadi Jerman itu Jerman tadi bisa Jerman ini mahu tu batu. Wah, Jerman ke sana jirawi. Namun jika kita ada lagi apa sih mana? Yang nyawa baja mana? Ia kau makul. Namun jika kau makul orang orang ke sana jitu. Hana tu dah tahu sihat je tahu jitu sihat tu. Sanjala ya tani wajah bika wajar aja ni. Ya orang makul kulu. Di pintu rezina. Ala ganda caji bika lalu tadi. Mio orang makap. Gubati, wajah gubah tadi gubati gubah orang mian nak na. Wan sumuni orang guru tanpa wajib itu kurang masjid agak cikak jadi raba. Sini kisah sumuni orang takkan nerah haram. Tanah haram, umri dia na, orang mabit atau seorang orang merabat tu dia fitah kerat. Iwan lah, ilang kemana tanah dia? Jualnya dia berarti orang dia berita. Jualnya dia berarti nama tu kau ibai tu orang bertakar tu nak nak kita tahu dia. Ia nyuaca, jualnya sama kami kan, jualnya aku bertasan, nimbekan, nimbeku, orang boleh tu, orang boleh aku bertanya biji, orang boleh tu aku bertanya nama tahu. Sikit eh. Wahai kalian Amerika berbantu Amerika berterima kasih.
woi nartan te na basa ti ummata kana jena basa guma zani mi jodana basa woi ani barbat wo kana dari sini ni barbat annama guma na ma ti bau barbatu sini ti sigale kagar te kana bi jol zani bi ala fil le te ja sil le dari jen jol le guma te zani bi ni guro sha kana kaida ta ujira jol le ka jol le torba eh kira mana dia ma ibda bara in mam giya ano o bane oromo gubate guli di gon undan do ye di na rabe abai ta kafi ama da ko fi badi dor bana tawji chara khana khayza arra al marra ulte nad nufte wa am bi laji in jannen tumuni na ga di in jannen tumuni na bu zan jannen kuta gante ala ganti tire za wol ter gani Alaga na mashan ta fanni batte do fta sangarte izi du akka ku batte ku lu gode il mo ro mo fara la la in fe du or gobban o ro mo fe du ala fune ama ku ro dal ba wajita in faran afani su ba du bosan jaratin o ro mo na bam su war ba da o ro mo jin da bam su ta da sin ingantu wan ni tara rangal lem lem tara rangal le ro mo me ibu ma ergani ozo abani khan gorin ibu ma afgandani mi ci yo ro mo fute mo ra kay da devte ibu ma abdil bore di goni mi yo gay janib gurba ol go badif ye gurba ma do di kala goro den mi ci yo mi mi yo na ci am do gara bi ci de malim goda am bi ci di malim go wuden de war rabbi dala ga on ala dala ga rabbi dala ga bare e rabbi do ko tadde laga arramu kaza ni aflavi u kam sineti makara jijire kana anje makara jijire ka ko mini de ga ja jiru ka gafi ko marra bo da ga gafati amma kaza lembe ko miski aya bo kare bo noton nen kam akara anje worre zani di o jontane worre zani ko na laga ay or go ba ma maziadi bi saada o jiwanta Hai, ika oromo orga bakala, we oromo kaka te orga balu kamu tate, kara ga wani da bande wani kam suma te nya wani ada luwa da te tar mawe jani ya, wa oma bo mu kamu wa kala ba ada gurne te kajin tia kai nya kala jiji ya na, amo oroma tala jia amfira na, marra di ba jana me kara da gora oroma te yoroma na kam tu, iza no man jiji ya miskinu matriz karte miskinu mati miskinu mati miskinu mati wahir karte aran injiri ya sni injawan orang mati yao ji miskinu mati na aga mabrata male Allah fa orang miyati kani barbada deo male guyata kati karar katun biya ka orang miyaka yati lafti orang miyati haba ala garan lor ke maya lumasi male siranu yada ni lu yada ni wama kada kada biya ras wani lumasi kursi yata ni numa afani gadu nkafatani Las gavani goran in kafatani aboda wala kumbitere wazan dua fura jam saya ke nam jira mi jam yukul jira vila jira ugara de jira yukul jira vila tay kalama goda uromo kalama goda umandi siri jira gode ibar ka jira nam jira en yume ibar adua tadiyadi noina ibar a en yu soti nyetu sumari gubara na bade soti jolle ganda ya tiruf ta mi yuman di yau ola hai amin adam wa ya ti gurba qulu ba di ya ga ya yut film ma video di gurba ra ti ra ora ba ba oi lenki media ya ya media hun qawata kanu bani na sai jai na gare nam nu kusulan kana mujrim ma kana di za za kana kam solu gude ka to bisum ma de nyara fula du la ba kana kana ejira Wani shi na ofu kun dafa hakaddema in mota jari yo hakaddema ammo ala gangu ban la batinan jari shi ta kai za ya dul moti ya ga ba jarar kan takkitir di banka boranti na ganti na ganti oro moti ya sigare ammo oro mo gudu gudu wa dunya da na yitu awani sini damar lalaba ne la ga ke ya murame rume da dabande Senior ga kawa de ol ka de ga ga male kan tar khanim barare da kus
Sigare si dakana na wala mo ko fana ka badda. Ana lan le fika dan gole. Fika da wal badal umma ta khana de man ya hagal chan ya da de de za ji na da. Ora ba da ko khani nim de ina him be ko ro umma sa ko fala ka wate. Mi yo de gubare da ba ta na wal. Woni bira ta kanji tu ga. Da cha za bi kat ya ga ba o so umma ne kum bi ya zan kai za ji ru awalan. Miyon di ya kuman de bute ci urgo boda miyon di ran jure ga saka hayati ra hayati kala ku ya do ko dura marra dura hayati ti yan kala ati boda ni na mate na otar ko da nuni biya wo kali na gar gar ma sa kali de lafan de mo lafanu man de mu chirri anu man man to malan ni dal ban jijiro sira mala ka jijiro me ama sa dami na kare jira ko suwa da nan de mu Tiga deh, malah kan lumayan jijik ram. Orang mantis ya kan, sah itu ni bulu haga kerja jawab takkan kau. Miskin itu tu bikin kau. Kalau marah sini kau, kau. Kalau marah, arka. Siapa dapat ni betul ni mengisor ni. Lupat. Mantis ada yang kau lupa mana? Di kau lupa kau di. Wisana terlihat. Hati mana? Wisana ada orang jibril ada hati mana lagi kau di. Nampak tak kau cegah sama kau terlibat dalam perancangan. Wagarte bi yagarte nam nin jirotaate namay to paata yim kata ka hada yim ta dilal gina wagarte ka khuda to ko bi khuda un digira chu baate khuda jir wa ma khuda ra digira chu baate arzi wa ji ate ma na to ko uno arzi dilal kana erting erting bita da bi ka ra jir to ay aralu ma ka hakara uno kula re te ni ma din bidira odo kan da ya la ki kan di ya din barbadan jan Amo jiri kana khiyam do. An namaz danim fone. Ni yir tarati. Balina jir tararo wan gutul. Chanyi na tinji ranje du yarmal kayza. Amo ala gazi la taw jira kursi gubba. Wori afani lafra fakon. Wori kar sin dem oro mon kar sin nyat. Ala ga kat du fenu gazi la kay hori hori jira dem jira hori. Hori kan so de nyaw kwam su jiran. Arami ti amata murta mi kamso de nyama aftam durati warakana adu du abate kamso de nyane ro ka ya oro bo do kota ya oro bo oro bo aga ifar ka amalle ala ga ifka ya sefya ya kusya ta ya afari da lasga ai inni ana abi du lasga ala mangi ya lasga mbe ka ya oro mo ti ku kullu oro mo lasga mbe ko lumai mata lasga ni lasga ba luman dan de Ati ada nana jirta. Warna kerja itu macam ni malah kasih kene. Cantik apa ni macam itu macam ni. Anak mau ilmu dia. Orang mian kaya jadi nak kalau tengok orang lu beka. Tiga le. Tiada bila jihad tu jihad awal jihad. Nama nama fi jihad baru. Tu jihad tu jihad. Sila sila tu orang kala jihad umma dia. Guya, wayan lenda dalam ilmu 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 dia kau Abadan wala fatim sanduro obalay sa jeftani ye obalay sa jeftani ilmo o wona ilmo sa ol fudani sunda warta ji dud binta kayro jamma debarte sa debarte amari kan gorun ala gara kan gorun gudo warta ji tanaga fi ol gobba ol gobba numa di ge oro mon mon kabdu wagarte ga kabdu da dari naima bi kayi da dib lakh ya ni kabdan Ira la abadu nanja, nanti mara ina abadu awa wadi ya buzuti. Angka la bahana da ko banje ne undilu, wolu ko kalta wana akala anje tontat. Wogarte wana ko kalta akala anje tontat. Ha awa la mtuni awa la jani shanta abadu ni nufariti. Ha awa la ni, murte madan, wara falas gaji wadi ina manja waj. Gama sangga, ni ejan, kalas, amma umna kabu, wa ilmu ilmu dia kaya jadi lagu macam tu. Tiada mo ada api wan ni murti, wala. Tiada ibu dua kaya ti. Dua pin dia mati, jalan pin dia berjalan ni kau ni. Dia ada anu mati, mithana ti boleh dia tahan wan na ilmu kerja kapala. Ilmu orang ini jalan ni lah, wala. Orang mian guru tu ilmu kerja. Orang mian guru tu ilmu dia.
hijatnya hijatnya hija amal kan rebutan abadan nu makan abadan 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 abidin ammo di lana cira dia mujiru kan abah udah nikah nama agak jutin jina cira dia mujiru kan lala gubala gubala abadi mama dia aku nggak butiran dige ilman dia majasa kana kana majasa kana saada turam dia din guya gua jalan sambulin butir dia majat akami orang boleh entah jatuh, obrolan di sini kami orang boleh di sini, orang mau kami orang coba orang bambar manggis si, lama sini kan itu aja, jatuh sini kan itu, rata kagai dah itu tas ini tiba ini rasa ini aja, orang mau kami orang tak ya tiada mardi ini di kau biasa ya video leh sih nak mardi ini nak jual, obat ini jatuh ni, yang orang ni gabi video mal beri nama tu pada awak, ammo arka, hari kan ya awal ni kan. Wanu fuzau, amu mati ramad ramad masih asih ramad injira. Zada Ibrahim, orang kau bisa sih ramad injira. Si dame, dem debi, video di joroh mau jauh joroh mau dapat jauh wan. Dem debi, aman sih ba dem debi. Mesti joroh tanam de, orang teh erla debi awu wan tu joroh mau jatte debi. Ane asih injira kau, khawatir nanti kaisa kau bega erla kan, halau wan. Gawe itu semua ni kata ni jadi jagulan di sana Arab hari tani, orang ke sana umat hari tani, kuli kau tani, mizu orang mati ada diri sing kau tani malah kau le gudan sen, fadu mizu jadi zaman kita kau jaya na, dia ada lah malal kata dia ada tu kau gawe kau mati sing gawe, anavi kerja tu kena haraman ilmu tiada, angku mampar badu. Nara haram, Rabbi abbaran korim yodan. Karsi berbadu, karsi. Akan tiba bernimbia, anda dapat du, ilmu-ilmu dia kabar. Sehingga dia, isara dua di isan bazan ta jufi ka dua, dan malah ilmu dia dua luar jay sahab gaisa. Ala fi miti yufi sahaja sa. Mama dia dia kakai sa kabar, mama dia dapu. Dapu hati kul-kul luka apu. Dapu. Kul-kulu si di umat tadi si apa kadi? Apa kadi dapat tu? Kadi dapat tu? Umat aku kebang dah wajib jalan yang saya ni apa bahasa dia? Si ini mana apa? Abi yang muda uasa ni apa? Seni orang membeli si ni apa? Apa abis dia dapat tu? Mama dia dapat. Kori wajibnya anda seni jadi ti. Kori tak kerja yang orang jadi kudi dia mama dia dapat. Nabi tak kudi dia mana kerja ti mama dia dapat. Dapat. Jika orang mau kerjaan saya ni, cubun saya ni dap, cubun saya mudjib saya ni mama dia dap, dapu. Nabi umat saya kita uasan, abby saya muslim asan, walau dap sisin. Mama dia nara dapu, mijo saya asan. Tama nak kerja apa sahaja kerja kita kerja saya tanya arkan dap sisan. Mama dia asan lari, kori asan lari. Mama dia Jika mijau dia dan dapat dia di orang bawa kulkulu, timbel kah? Jika mijau dia dan dapatin, nulakin, orang bawa jin nulakin orang bawa singkong. Amni kau siapa sebenarnya orang singkong? Amni kau siapa itu nuwah? Dap Muhammad dia, singje, walungain, umat dia sendiri, operasian ke operasian sendiri orang nuwah jin walungain Muhammad dia dapu dia kerja, dapu. Dewi bicara ini, akan si nama ini baca Dewi bicara ini. Orang kebetin si nama dia orang gunin, orang kebetin dia dia mana lagi itu. Dewi hati orang baku kulu bicara Dewi, wajah dia simbia. Arah orang kebetin aku dia uang tu, aku simbia. Dan dapat dua jil mangi aja. Arka orang baku tu, antam sedame. Nam terdame TV injira jera kana, orang awan ini dah jauh sana TV, awal las gagor ya nasi tu pasal jauh sana TV. Sila kau menitik aja orang kursi ada aja dia kerana merah buku urusan. Ambil orang injira nerang tu kita akan duluan. Izinkan eh, wafat itu kau masih malu ya Islam mama tidak, fani nanti, biar tina awal umur.
jal makke da tinna awal feta wa umara ma tinna barbada takuma bi jan tinna barbada biyenan han ma bi ja gala dawmi alas ona ma jukul kullu kadeji ay asbe las gaida du indu botin ti yumata na sharia te nyagreti tanu ko sharia islamatin ne iro islama nyuti ne jira o ma jira abbaro so me wonan godin islam ma na kara edi yiti be yiti isabe ka tami te isabe de ni lak islam ay ni isabe de hay islam num man afan yen lo man jow ne ya islam muhammad ne lu madala afan les ga go rodu hindu bajin ti yu madala nuti dibdiya din be dibdiya kam dibdiya kam lan jare nuti ala gandi ga fenyen kabdi en male oroma to kore da bate mani vini na wala ye gu bara du fi ala da du fin akan de bisulala ala gan abadan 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 abdin ala gan gu bara bate inta tu sun ga fe gu bara da bate il modi gu bara da bate sin yo jawa ta ko to ko takiti mi yo di yari barin de sa arka ko na gatte ga jare Ilmaan Oromoo dhagaa jirtanii kunoo kun dhaamsa abbaati keessaayyuu waaqa sodaadhu Oromoon biyya jaarmaan keessa jirtu jaarsa kana gargaara. Ani guddaa biraallee sitti dubbachuufi miti naa ga'ee jira beektaa. Dogoggoraan inni barraa'e tokko jira beektaa nama Abdoo Qaadii jedhamu ati dhiifama. Ni waan sirraa jira. Yaan warri kuuwwan komuniitiileen biraa taatee warri jaarsa kanaan deebistee kaatee ati afaan kee qabadhu maal jettuun. Waaqa sodaadhu inni kun abbaadha abbaa intalaati mucoon tun ta'isaati gara maleetti cubbuutti akka maleetti nama fudhatinaa nama naqina waa hedduu isinii haasa'e waa hedduu isinii hime yemmuu kana jennu waan biraa haasoftu du'aan namaa tokko biyyatti haa deebi'u yoo jenne waan biraa odeessitu waan biraa gootu akka isinitti tole fakkeessitu bifaan nama laaltu maallaqaan nama madaaltu. Siyaasaadhaan nama xiinxallitu uffataan nama jaallattu oromummaan isa kanaan hin madaalamu oromummaan bifaan hin madaalamu maallaqaan hin madaalamu siyaasummaan hin madaalamu oromummaan dhiigaan madaalama oromummaan dhiigaan madaalama madaala qaama qalbii namaa cabsu namarratti geggeessummaa inni maa barbaachise waan birmitii baran kan isiniin jedhe. Abbaan kun du'aa mucayyoo tiyyaa tana mee Oromiyaa kutaa feetan biyyatti naa deebisaa jaa Oromoo biyya Jaarmaan arrabbii gaditti isiniin abdadhaa isiniin jedhe. Kana namatti himuun nama dallansiisa. Maa yoo gootaniif takkittiitan mee waaqa sodaadha yoo gootanii maal qaba yoo deebistanii maali badiin yoo gootaniif maali. Maallaqa guurtan dhageenye mee kunoo tiktook irra fiddanii yeroo warri sooshaal miidiyaa gama tiktookiitiin ani numaatu ani dallaala barmaatii irraa dhimma dallaalaa sanan qabu dallaala warri qabu warra tiktook gubbaa wal fideeti intala abbaa irratti ijaaree abbaa arrabsiisu warra waggaa meeqa addaan ture deebisee wal irratti arrabsiisu kan fuun miidiyaatiin deebisee asiin tiktook biizinas ittiin dalagatu warra saniidha warri nama waliin dhahaa jiru warri nama waliin dhahaa jiru isaan sanaadha ani rakkoon abbaadhaa du'aa ishii kana biyyatti maanaan deebisnee ka jedhu kanaadhaan babal'iseefi kussin macheessin yaa obboleeyyan kiyya biyyumatti deebisaafi takkittii tana godhaafi jedhe ammallee kanuma isiniin jedhe. Biyyatti akka deebistanii fedhe isin gaafate namoonni ammamee liivii kana keessa turtan dhagaa jirtu nama Mahammad Ziyaad jedhamu nama Aashaa Ibrahim jedhamtu Saadaa Ibrahim Mahammad jedhamtu haboo ta mucattii duutee biyya Ameerikaa irraa dhuftee jarri kun. Awwaala mucayyoo kiyyaa irra dhaabbachuun qabduu isiniin jedhe isaatu jedhe waan kana liivima kana keessa teessanii argaa jirtu
namichi kuni akka oromootti isi yaamati akka gandaati miti akka gosaati miti akka kutaati miti akka oromootti isi yaamati yoon oromoo dhugaan taati ati kuuqamni sittaa dhagaw yoo oromoo taati waan biraati miti waan biraan godhiniif du'a masammee biyyatti deebisiif gargaarii waaqa sodaadhu oromoo biyya jaarmaan reef kuma sana biyyatti galchiifi wanni abbaan barbaadaa jiru wanni abbaan kalees dheengaddaas isinitti mataa jiru wanni abbaan rabbii gaditti isin abdadhe isiniin jedhu akka isin reef ka mucayyoo sanaa biyyatti deebistaniifi yaa oromoo isiniin jechaa jira ammallee abdii isinirraan kutan ayidoonoo akkatti isin yaaddan anin beeku garuu akkatti isin xiinxallaa jirtan anin beeku ta'uudhan qabu ta'uun qabu jaarsi isinitti iyyate baay'ee isinitti dhiphate hedduus isini dubbateen turre arrammoo hedduu isini dubbatee jira waa baay'ee isini ibse waa baay'ee isinitti ime waa baay'ee isinitti dhubbate yaa oromoo biyya jaarmaan keessaayyuu seenaa gurraacha jalatti hin argamin waan gaarii dalagdeerta siin jenne waan gaarii dalaguuf jirtaa jenne si'achis waan gaarii hojjechuuf teessaa jenne gaarii sun ammoo iyyuu ammeenya ta'ee mul'ataa jira haqni tokko dhokatee hafuu hin danda'u otoo abbaan jiruu murteen biraa maanatti kennasiisuu uummanni kun jedhe otoo aan abbaan jiruu murtee nama biraatiin maaliif ajaja kanaan afaan qabachuun na barbaachisee jedhe maa afaan qabadhu naan jechuun kun barbaachise isiniin jedhe maaliif barbaachise kun akkamillee haa ta'u akka feetellee haa taatu abbaadha ilmoo isaati ati callisi afaan qabadhu nuutu sii beeka nuutu sii murteessa jechuun jarana ani gatiin bakka kanaa argadhu hin jiru dhugaa wannummaan qabsoo oromoo kana awwaale wannummaan qabsoo oromoo kana ukkaamse wannummaan qabsoo oromoo kun angarraatti dhiiga dhangalaasaa ture dhiiga dhangalaasaa jiru asii achis dhiiga dhangalaasuuf taa'u dhugaa jirtu baalarra buusanii bira darbuudha dhugama dirree jirtu baala itti cabsanii bira darbuudha. Qabsoon Oromoodhaa wanni waggoota dheeraa kana nyaatamaa turteef qabsaa'onni Oromoo tanaaf uf kennee qabsaa'e kan harka bineensaatiin nyaatamaa ture qabsoo sana keessatti baala itti cabsaa bira darbuu sanarraa'in dhiigni Oromoota qulqulluu hedduun dhangala'aa ture arrallee dhangala'aa jira asii achillee dhangala'uudhaaf jira haqa dirree bayee mul'atu haqa dirree irra jiru haqa dirree irraa ifu. Baala itti cabsuun hin barbaachisu dhugaa abbaa keenyaa kana dhukkaamsina dhugaa abbaa keenyaa kana dhoksina maa calluma jettanii nutti ilaaltu iyyuu oromoo isin yaammate oromoon na duwwaadha kannarra oromoof bu'aa meeqa buuseetu jira kannarra oromoof aarsaa meeqa godheetu jira kannarra oromoof dhiiga dhangalaase meeqaatu jira garuu isin kan ittiin alaalaa jirtan. Warri walitti takkaa maaltu siin ga'e waan jedhu takkaadha qabdu ani dubbii waa'ee warraa keessan jiru ati ofiif waan argeedhaa miti maa waan kana gootaa jetta ani dubbii arargummaa keessan jiru isaantu walitti firaati maal kana gootaa jettu ani waa'ee wali jiriinsa isaanii keessan jiru wanni abbaan barbaadu wanni abbaan fedhu ati ilma oromoo tokko taanaan mucayyoon tiyya sun. Reeftiisii biyya jaarmaan keessatti yoo awwaalame deebi'ee turtii waggaa tokkoof walakkaa booda ba'ee bobeeffama ni gubata biyya oromiyaatti naafaa galtu hamma dachiin qiyaamaan itti buututti biyyoo biyya tiyyaa keessa nagaadhaan jiraattii biyyoo isii keessa jedhe biyya jaarmaanitti du'aan boolla ba'ee bobaa biyya sana hin feene hin jaalanne biyya kiyyatti haa galtu jedhe abbaa filate maa. Jaalala abbaan isiidhaaf qabu yooniin nagaadhaan biyya isaa kana keessatti nagaan jiraatte kun gandummaadha si ilaalchisa aati mana keessa ol garagaltee fincaa'in kalees kofootuun baafatiin fincoofte arraas manatti ol garagaltee fincoofta yoo manaa baatu durdubbee kee deebitee mana kee ilaalta yoo fuuldura deemtu ofii keetiif gaaddidduu kee rifatta yoo waa hasoftu bitaan mirga kee laallatta maaliif kana taate ubbeektaa. Eessa keessatti argamtu beektaa ilmaan gandeedhaa yeroo waa'ee walitti naqiinsa feetu waa'ee harargeef harargee maal jettee asirraa dubbii asiif achi dhooftu
immi waaye arargummaa dhaatii miti kan dudduubbee keetitti gaaddidduun isaa dhalatee nama ta'etti mul'ate. Dhaloota kee marsaa lammaffaa keessa sammuu kee qulqulleeffadha. Ani dhimma nama takkarraa qabaadheetii miti. Dantaa nama takkarraa qabaadheetii miti. Fedhiin abbaa biyya sanatti mucayyoon kiyya ba'een awwaalamtee du'aan isii dhaboollaa ba'ee gubata lama gubachuun qabdu biyya Oromiyaatti galtee nagaadhaan biyyoo biyya kiyya keessa haanaa boqattuu jedhe. Si macheessaa yaa ilma gandaa. Kanaas si gubaayi. As jidduu deemtee as jidduu deddeemteeti. Ati akkasi ati akkasi ati eessaadha ati sanyii bakkarraa dhufte laal abbaa dhabuu keetirraayi. Gidaaratti dhalachuun kee hammana jaalala abbaatiif kabaja abbaa xiqqeenya kee argisiisa. Ilmoo gidaaraadha. Waa'ee kutaa jidduu lamaan deemtee kanumaas alagaa yeroo kamuu ormi alatti dhalate dursee Oromoo afaan cabsuuf tattaafata. Ilmoon abbaa hin beekne akka sanyii diqaalaa irraa taate yeroo kamuu dursitee waa'ee jibbiinsa dhugaa nama tokkoo haluudhaaf dabsuudhaaf tattaafatti. Si macheessus, si gubus, si aarsus, jaalattus, jibbitus, awwaaltus, dhiiftus abbaan hiluwaa isuma kanaadha itti liqimsi. Feetu ganda oofan, feetu kutaa oofan, feetu maallaqaan awwaali, feetu doolaariin awwaali, feetu yuuroon awwaali, feetu paawundiin awwaali, maallaqa feete nyaadhu, ati gani, hali, dantaa maallaqaa saniif jiraadhu, reefka awwaallaa, reefka maallaqa waggaa digdamaa maallaqa kaffallee kan jettan duraanuu gatii maallaqaa kana barbaachaaf maqaa komuniitiitti hirkiftanii dallaalaa jirtan malee bakka abbaan akka Oromootti isinii lallabate sana akka isin hin jirre iftoomsitanii jirtu. Kanaa achitti suufa uffatanii siyaas baratanii bareedanii maallaqa kiisha kaayyatanii yookaan ilmoo tujjaaraa ta'anii rakkoo inni qunnamee jiraa yoo isin hin jedhan har'a tana viillaa ijaartan. Otoo intalti tun intala dureessaa taate, intalti tun intala abbaa qabeenyaa taate, intalti tun intala profeesaraa taate, intalti tun intala xiinxaloota siyaasaa yookaan maal poolitikaa dubbii asiif achi dhaadhaa taate yoona yuuroo paawundiidhaan asii achi dachii balleessitanii reefki isiillee Oromiyaa galee awwaalamee jira. Otoo intala nama akkasii taate maa kana hin diddani Oromoo biyya Jaarmaanaan siin jedhe. Ati nam takka lamaa miti bar nam takka lamaa miti. Sababni isaa abbaatu Oromoo biyya Jaarmaan rabbii gadittiin isin abdadhe rabbii jedhi isiin jedhe maal ati rabbi biraa dhufte Oromoon biyya Jaarmaanis qaxxaamurumaan dhaqxan garii barnootaadhaan dhaqxan garii carraadhaan dhaqxan har'a immoo carraa kanaatu biyya sanatti muudate carraa muudate kana ammoo iyyuu abbaa keessan kana rabbii jedha. Reefka mucayyooti yaa biyya sanatti na jalaa gubattii biyyatti na deebisaa isiniin jechuun calluma jedhanii murtee abbaa biraatii yeroo murteessitu abbummaan keessunoo eenyu. Ati erga dhalattee maqaan kee haadhaa waamamaa jira hangammaatu. Maqaan kee haadhaan si yaamamaan jiru maqaan kee abbaani. Rakkoo tokko ati gaafa ijoollummaa keetii yaa profeesara, yaa injinara, yaa sheeka, yaa doktora. Yaa arkeolojistii, yaa baayolojistii, yaa saayintistii gaafa ijoolleedhaa waa balleessaa turtan isin hundumtiyyuu ni beektu. Gaafa ijoolleedhaa rakkoo uumaa turtan ganda keessatti dhalattan fakkeenyaaf rakkinni isin uumaa turtan namaa wal dhabaa turtan namaa wal lolaa turtan tarii nama dhooftanii fottoysitu tarii ammoo namaatu dhahee isin fottoysa yeroo isin dhooytanii nama fottoysitan warri maatiin irraa fottoqee sun eenyutti isin himata. Abbaa keessammoo haadha keessammoo maalitti isin himata? Ani nama garii garii fayyoo laale fakkeessituu maqaa aadaa Oromoo gubbaaf keette waan dugda duuba haadha isaatti dalagamu hin beekne dhugaa ilma Oromoo tokko yeroo awwaaluuf isiin hiixattu kan na bobeessu hin jiru. Callisuuf natti cime bara. Yeroo dhugaa awwaaluuf hiixattan callisuuf natti cime. Yeroo dhugaa ukkaamsitan callisuuf natti cime. Tokko inumaayyuu an kan ajjeesee miti dhimmi kija. Wallaahi wabillaahi rabbittan isinii kakadha ani taajuu kanarraa hudhimmaan qabu. Ani warri duubarraa dubbii kana oofataa jiruudha warrummaan mucayyoo tana akka taajuun ajjeesu taasiseeyyuu ammuma dirree baate kunoo guyyaa lamaa sadiin argan. Akka taajuun intala tana ajjeesuuf namoonni kaadhimee dirree keessa kaa'e kanuma fira ishee fakkaatee as ba'e kanaadha.
kuno karalle asuma jalade mani o fajiru bagadute ka jedu jiraw kuno bagadute worra jedu jira duwai sitti worra gamade ya oromo kuno ku sitti raga ani gurba masani radi mankabu kannabo be sajiru bakabrati oromo dambo ubaccu daddabi kunnam bobes tawanas kesa wanas kesa curujet yero da male gati shi arguftes ugana ma khalte harka enyuti ni bidda enyun qabsiste harka enyuti nagati senyat yona ka akabrati namato ko harka ibidda qabsisani debiani harka enyu ibidda nam qabsisuf demani arralle kunu azjala ki ta tajira worri duwa shi sanattu gammade bagadute worri jedu jira kunu aske samma kana to romo dare kana to sabbona dare kana to gotare kana to ayuda kana to ilmo romo tina adoda garin ke nyoromo ke satti ilmo amara irai dalati garin ke nyoromo ke satti ilmo sumale rai dalati garin ke nyoromo ke satti ilmo afar rai dalati garin ke nyoromo ke satti ilmo tigre rai dalati garin ke nyoromo ke satti ilmo walaita rai fi silte rai dalati arra oromo da fa do din injiru kana kasisun jalatu jibbitus wanni qabso oromo gadi ukamse tokko di qala mara tokko kan tigre tokko kan somalia tokko kan argoba warji silte fi guage rai kana garda digel ma romota qulqullu duri dangala sajiru arralle dangala sajiru asiya cittille dangala subde majiru sittani makuno takka takka na jala base si fi mabod kana bodde du battu manjur tu dubbin hattumma kesan alota nun debra radu tani biye romia ti matantani o fi kesani fu rakkatani jiratani jero isin oromo ratti baacan kana caala kana magubu maltur ilman faqrida bakkaduftani yuvin bektan bakkaduftanu bara hunde hunde ke sani to bara dura simbeka simbeka sinarg ifene direti si basu ijedu bisi asata kani si dayan habibu man ke ndalagu hatura kijibdurat majje chabul tiyal kan adu si ajesu de manisan jodi dakkamana tidoftun jenne kana sibasun kenya simachese mala tidof sifte ka amma ke sabas ka ye atiz na gambat hakmi oromo to ko modo ka tiafun dandaw namni tokko jiro waw jet yoro wa dubbat yoro wa god wa mata isatif taw yo internetati nama brati fi sintaw wanti annama ftawsun jona maf garin tane wanti ana sajir kun ana fille garin taw wanti ati gote ga fa sana dabar site borulle si fille sirti dalaga me darbufta di wakatin in dokfatin in dokatin in alin wanti ati ga fa sana gote dabar site si fille sirratti le ta e darbufta enyuma enyuti jero nama ukam siti jero wajet ati wae kana kasgodi akasgodi akasgodi na manjet azela DMT jiro wana manjetu ani an dugati fetu awalamti fetu difti ani abdo kadi abba jabar sannan singalati fadda yudi famati hundu marra wana ragga hundu makesa wani sin gotan argi wani sin gotan bekar ammo sin timma akka awaltani duranu ni bek sabab nisa malaka rafu wani dandenye malaka tamanta wantef dugai ye sabasura intala abba siyasa siyachi borchu yokau intala abba professora intala abba kabenya yo malaka kabat yo sufa bareda kabat cinini fi dunille kanu abba malaka kabuti male iyesa kana namni lalu njiru iyesu oromo tawu sin dandaw namni malakan kamne namni sufan kamne namni activist intane namni professora intane oromo tawu dandaw mallato biya german america fa canada guddatan jechu dasin professionalota professionalonni
yero titai waji wal madalun qabuka titai fi professionaloni wal madala ke sanjiru siyasa ke satille akanu mabar qabso moromo tana ke satille akanu mayra niki jibdu male sufo fattani bifanna malaltani professor umma madaltani activist umma madaltani qabeyu umma madaltani takka jalala narganne akasitu nagambani natu sirra sufa qali ufate walinjetan natu sirra professor degree akasi fudadde jetan natu sirra activist university akasi baraddetan natu sirra qabeyna abba bila darati walinjetan walingalle siyasu masana ratu bar siyasan kiyatu dugada keso bajet lakki kaisasani kanu digu jet lakki kaisa kana alle gari mite inni kun gande jare de mujet inni kun kuta jare de mujet inni kun amala kenya wantevi ani isiniti lalu isana mato ko kana disi dugon telatana da koromo tisiniti mate kana disi akoromo gutu tu kana wol godajir ma kun si ajaib sisa sina ajaib sis oto sila kapson romo takata te worana bilisuma romo ti acitti da babratun qabdu ture sunu dina sittite kam tu sifirat isa kana fa do danje de yadwan iza kale sa TikTok gubba fidani mana wata ka ke sanjir mana amanti fakkatu maskalli ke sa jiruyu fidani obuletin intala kana jede jettan kana bam fide sura romuma faji bilisuma romo da gubba jirtu isini targizis enumayu yakata emulate sabab ni sa jibbin sabaw kana wani sin ke sa titito isini jirau fakkatani bar dugan kanu mabar inumati yulal jibbin si sababni wa waraqatan argitani famma dubbi kana lal yo wal madalchi sani lalal akoromo tokkot yo lalte ajaiba jirabar faji enyumma oromo tan yero isiniti mulise wagga barame kadura kan fudatami oto jarra bagada fajran wa ko fajran rabb rahmat yagul kan ta hadasa buru fajr biyotta salbattu warra wan kana galme kana hirmate gafa sana waraqa kanen misen summa abau kisati waraka raga warren fudata inturani arra waraka sana sitti muddibnan maskala mana amantada charchi kan fakkatu fidde kuno boletini sheda kana jette yero agar sistu isa faji an digo romoti romotara arsa bayen gode desi jalakabi tuffatamada wanniati tuffatte wani yesatayfi wan mallakan qabnef wan ganda wamannefi bar silan tuffatto to ganda wamate akasitika oromo jeresi amachuri sai satu facize dugada ni tu facize oromo jeresi timachuni sa ni tu facize sila ganda sa sana yamate atuyu waceti biya namne akawol goreteti debi staff ture isla nagabu surra oromo ti sitimate ma oromo ti nagambu sinif kanazala demte akaw adateti ta amata jata madura dukubsate dute fideti maqamo tumati narradute maqawro moti narradute jet ab subkanu mayra kuno akuma amma shira wari magarza usen baymana kanakiya gade hadara wa worana malbek naftanya kana kana da kuno kanurakise kana warri jibbin soromo qabu kunu akkan mattagar sifata bar dugu akkan matti titani jibbu bar dugu akkan matti ajefat dugu akkan matti trefat ani walitti madalchi se taaten jar sakana ratti tay o maqabso oromo ke satti ta ature sanada akkuma oromo qabso ke satti ukkama me sana ukkam sitan ittigallikimsi silauna da yo bishan qabatte bishan ratti dugi inni kun sifin galutanan cubbudu man umrite jirad biya lafata nasifa ballatu cubbun sifatolu wani mallen wani tanen yero dalagam yero oromo amala tokko jiralal yero nama tokko nan jalladat gafa ni wa balleses saiba turre iriya turre abo tana setanu mai tigate o ka setan akana gode malin gochu dande nya jettani tuma callista siyas ke satille namni tokko kay wanu mata balle su mata laqu biya qiletina ku gufuta yero dalage callu mattani nijallanna akkam gona tari wan kana siyasa gode jetta garu achu manin qiletti godam kana da kuno amalle katai tauf jirata ilwa duwa miti ammas ni duti kan bratis ufuf jira gujyan kunis akkanuma yo kai sinis worri dira na majeftan
yoka ammo dalanti sanille arkana matti duuti carran kun ammo isin kunnam akkanuma fuula media kana duftani akkanuma iyyu teessan senana ammo sena ayadatu guyyan guyya ayadatu biyyi biyyatti taate ayadatu bakkuma jiru biyyi biyyumatti taate ayadatu waluma galatti oromon biyya yaman warra Europa kana biratti ummata Europa kana biratti oromon biyya yaman baaye tuffatama duru marra kaase gaafa jarra abba gada biyya kana jiru rau kaase hanga fede oromo yodu yasit hanga fede rakkon tokko oromo yokunname oromon Auropanumma isa sana dunge fate biya Europa ke sa jurusan akka Europa to vlale male akka Oromo ti takka Oromo biya yaman tana na dun akkuma Oromo tu Oromo biya Europa kun Oromo biya yaman tana takka do dembeku inumatu Oromo biya yaman tana tu hawasa Oromo biya ke sa jiru ka do da wan dan dai goda fi ture gumacha ture tirmata ture wardi arda rakko tan arka na kabisi injede sitti way wat Faranjita tanitu kuno soa ino nunjetan. Nutrako nurak abada nama sinjede siti matema eti lalta sinjen. Ani kanagodun danda wo. Maje chula. Namni lugato kuno matike nati. Sagaleto kuno aftai sinjede. Enyumma ke kana an oromo da kafete na godi jede sitti kennat ina walla kuno kiptata lamma fo je chuda ni walla akkanu ti sin jenne tayi jedame murti fame abban garu kuno sagale gurra sarra dagi ta gurra ki sin dagi fattani wan inni jede kuno dagi sani ani wan kana ayyaman gone ke sayu namoni lama awala mucayo tiya sana gubbada abachun qabani ani wan kana ayyaman gone ani ayyaman qone wa ayyamni an godi ammo rabbi jeda mucayo sana biyattina adiye bisa biyattina fa galtu isini injede kanu mai ratti qabne kanu mai sini timne taka asjala duftani wan braof ofta adurame inumatu bar namoni garin fa oto wa ira siyasuma fi mali fi wa edubi rakko na make salle senu ba te baye bare da sabab nisa ya da bare sajedet ufuma fuf de bi se ufarrab sas gubbat jala na makam pachi zabar nam ni gari abo Wanni sin dalaga jirtan duga jarsa doksitani duga jarsa ukam sitan duga jarsa awaltan abumma jarsa haltani jirtan oromo biya jarman oromo biya jarman duga isa adam muhammad isin tu awali isin tu ukam isin tu hali mali visin machesa kun Oromo biya jarman ke sajir tutu duga jar sakana da awali. Jo oromo sirna kabat. Jo oromo dubbi jilban fitu kabat. Jo oromo kayo kabat. Jo oromo ilalcha kabat. Jo oromo gaddi samari kabat. Jo oromo tintaluma duga kabat. Duga jar sakana oromo biya jarman berarti bad. Jalatus jibbitus oromo biya jarman berarti dugaan jar sakana dokati sabab nisa rabbi gaditi oromo biya jarman ansiratti di fadde jede ittikennati anatu simurte sacalli akabiyatti nade bisan abdi qaban jede akabiyatti nafgaltu abdin qaban jede rabbi gaditi oromo biya jarman abdadde jede Wan inni jede babat di sen sitti majran maddi siyasa kitaba shaggari rasi fide sitti fakkatin jokau tiktok comedy shibasan nan sisuf as gubbada sitti azana jira sitti fakkatin ugana ma dokatte takkan sitti iyajira oromo biye jarman jirtun abdadde duani shi oromia kuta fe tettina fa awalam tu an oromia dumattina fa galtu kanuma nagar gara isin injede
akkamitti meego akka sodaadha akkamitti namni harka na qabisiin jedhu tokko tuffatamuu danda'a mee oromummaan sun maaliin ijaarame maal irratti hundaa'e oromummaan nuti jedhne aarsaa baay'een kaffalamaa ture bu'aa bayii hedduun dhangalaafamaa ture waa hedduun taasifamaa ture jarana gaaf dur 2015 gaafa fincila faaxaagaadha fincila xumura diddaa gabrummaadha Harargeerraa Wallaggaatti Booranarraa Baaleetti Walloorraa Gujiitti Karrayyuurraa Shawaatti Jimmarraa Iluutti Arsiirraa Finfinneetti ummanni Oromoo kun sagalee takkaan walii galee gaafa dhiiga isaa dhangalaasu sana gaafa lubbuu qaalii sana waan sana kenne Oromoo wal abdatee godhe kaachirraa hafee kan dhaame Oromoon wal abdatee wal dhaane akkamitti akka wal dhaanaa turre nutuu beeka kutaalee Oromoo tana hunda keessatti hirmaanne akkamitti akka faana deemne waan godhaa turre ammoo nutuu beeka warra dhugaa sanuun waalee har'allee qabsoo Oromoo karaa irraa jallisedha har'allee dhugaa jaarsa kanaa warra jallisaa jiru jira akkatti bara sana hirmaanne akkatti waan sana dabarsine akkatti qabsoo sanaan aarsaan guddaan sun kaffalame qabsoon sun hundi karaa irraa hatame akkuma kanatti na fakkaattanii natti dhufanii na nyaatanii qabsoo sanas fudhattan har'allee dhugaa jaarsa kanaa suutuma callumattanii afaanuma oromoo dubbachaa asuma dhiyaattanii waa tokko fiduu hin danda'u biyya yamanii jira namni waa nu godhu hin jiru asumatti awwaallee rabbi sabrii siyaa kennu jennaan waan jedhu tokko tiktok keessaa ooftanii sirriidha koominiitiin biyya jaarmaanis waan kana muratee jira godhuudhaafi. Sadarkaa lamaa sadirra wal daddabarsanii namni afaan tasgabbiin afaan nagaa naa himee jedhe yeroo san addaan naaf hin baafne yeroo barruu tokko galgala fuula feesbuukii irratti suuraa isaa wajjiisinii maxxansu abdoo qaadii abbaa jabal kan achi jalatti maxxansee ture handhiifamaan isa gaafadha addaan naaf hin baafne sa'aatii san amma walitti dhufne addaan naa baase namni waan gaarii natti dubbate namni afaan gaarii natti deebise. Isaa jedhe namni waan dalagamu tokko hanga afaanuu nama kabajuuf hanga afaan keetiifu si galateeffatu hanga eenyummaa keetiitti ibsituu fi kabaja oromummaati qabdu namni si madaalu akkana nama galateeffata kunoo haasaan ati itti deebifteetu jaarsa kana gammachiisee jira anis dhiifamaan si gaafadha warra kaaniidha yoonnaa gatii nama tokkoo kaffaluudhaaf. Murannoo qulqulluu fi onnee jaalala si'aayinaa onnee irraa taate yoon qabaatin taate wanni ati balleessite aarsaa guddaa akkasii baasisullee barachuudha si barbaachisa. Haqa nama tokko dhoksitee ani dhiifama rakkoo koonneekshinii keenyaati addaan citee ture. Namni yoo dhugaa tokko namatti hime yoo waan jirtu haqa nama tokkoo hime. Gandatti galchuun gosatti oofuun kutatti deebisuun amala ijoollee eebbi waaqarraa ta'eef osoo hin taane amala abaarsa dachiin lafarraatti kaateeti sun eebbifamanii rabbirraa osoo hin taane dachiirraa abaaramaniiti abaarsaatu isinitti jira isuma sanaa yoo rabbi sina qulqulleessu isinumaaf iyyuu waaqni araaramu keessaayyuu oromoo biyya jaarmaan rabbumti otoo jirtuu siif araaramu siiyyuu. Sumaafuu araara barbaachisaa isa du'ee walitti qabameeti araaruma waaqayyuu araara isinii gaafachuu dhafeessisa cubbuudha dalagda waan ta'eef cubbuudha goota waan ta'eef jarana dhugaan isinitti maal namni nama kanatti aanu jiraachuu danda'a biyya sana keessa iyyaamanne ambarkanna gube kanaadha oromoo jedhee nu yaamate maa itti laaltan oromoon addunyaa irra jirtan maa neezerlaandii irraa muuziqaa sirbaan jirtanii. Awustiraaliyaa irraa atileetiksii fiigaan jirtanii kanaadaa irraa daddaraaroo dorgomaan jirtanii minisootaa keessaa koonsartii geggeessaan jirtanii jaarmaan keessatti filima geggeessaan jirtanii faransaay irratti kubbaanuman daawwattanii biyyuma hunda keessa jirtanitti ga'ee mataa keessanii ba'uu qabdan inni kunoo maaliif akkasitti sitti hin dhagaamin.
konserti yunan ilala jette goda jirta isa nadaka bi jede sitti yukana macal jette laltare yo guddate bar dolara takataka wali busa qawenu bita jennan mala saturtan baradi damala maduro arramoyu wannam ni tokko godu dande dandawu million ni tokko mo yo godu dadabu injirraw sontane akuma jeda mesana koloni dala jala ambane ichudesto Canada itlikims asiyach wonni biranjiru kan si ogganaru goftan ke kan si gubbajiru kan si kesejiru kan si micciru kan si ofajiru kan si jallisu kana sa jallinna siyasofsis kan dara si dalaksi sa jiru dollar amerikat goftan ke inni guddan ka gabrumma ta emata gubbasitai kan galana tisigat kan biyar rasibas kan si cunkurse kan dugana mas yawalchisu kan dara siyasofsis kan gari si fakkes kan situlchisu kan yeza situfachis kan duana marati sidichisisu dollar amerikat male morali oromoti miti morali oromo simbonsine dollar amerikatu simbonsise male dollar amerikati bonte kana nangodati wata ka gochun dende so man qabdu jette dichifte male morali oromoti miti worri ammo morali oromo fede dollar ivanar kifate baye murte sejira goduda gotani garu tumura zakatti tumurtanis lalaka akuma magotanis karana ga fijala la fabban urkaro moto koti sinitti kennat amma li akka urumoto koti si wamat akuma urumoto koti sinabdat akuma urumoto koti sinitti iyajir iyuma kana dagawu dabde uste callu majala yero jettu hamili akamtu sitti dagami urumo urumman atina qabde demtun isa kamida bersaninu mucayo duute tan duwa adamiti bar dalan urumo edduutu ajjefami harkumel man urumo tin edduutu duwar waru mara media urumo qabdu media urumo qabdu kanarra media urumo tijede dacci kanarra dicci se dacci kana balles kan gafa qabso jal qaba ke satille qabso mata urumo ta e wasossose o emmenni mata isa dala urumo tanatu gaddabe dala urumo tanatu gaddabe duga jirtu yero sagale duutun takka sagale dabdu gafa wajja mo livi warabachu ni qopau media lenni bekam tun dalaga te sam business ida ka small business dalaidan gafa duga da mo undatti of ruktan olola science naology sammu ke sa farsa oltu gafa duga da kas gafa moyu gati malaka wa argamisu live gubajirtan gabo chuadida ese jirtan dala oromo dumatu asini singa media le oromo media le oromo qabdu dirti oromo malaka waliti gurte osontane dala oromo tu malaka busi asini singa takatakatini sinima nibekna nibek miliono tawarru manchi busi asini singa dala oromo dala tan gubada battani yero ku amsitan isin dirumman kesan gati waitun qabnunuti sila gati kabanne qabso ga dibab shantama wasoso su dandenya dala oromo da tu faccha oltan gati arsa qali gudda qabso oromo kana dala oromo tun kafaltew sawata ka oromo fingori wa dala oromo tun bishan tibadde bi yaddada tibadde sin oromo tan af gote professor umman kesan sin kursi gubbate sanu wa ta kan gajaratan oromo fingon ummata oromo ti dalare sinitti qostan duwaachi darbitani gatire fa gurgurachu firratti diitan kana rekko connectioni kesana kute kanada angalata dalati simu fosontane dugwa dalada himu barbadi media kana stuku fosontane jero inni haqa callisun tuku barbadi an enyu manu namaisin jalatan kafete yotat gafenni wadalage nan farsa gafenni waballesi abu badi isa sana ittinan akasi nan jalatta yotati akasi beka sin jalatta tanan urumo wana ti jalattu sana yon jalatti yo si jibbe akamadu gajar sakana jibbitan irade sita sana jibbe des
reffatani gara duubaatti irraa dhiyeessitan sanaadha. Oromoon biyya jaarmaan dhugaa jaarsa kanaa awwaaltee jirta, galmee seenaa keessa jirta. Dhugaan jaarsa kanaa awwaalamuun qabdu. Jaarsi kun kan si gaafate duutuu mucayyoo sanii biyya sanatti naa haa deebitu siin jedhe. Du'a mucayyoo sanii biyyatti deebisiifis siin jedhaanis. Hin goota taanaan kana godhi. Hin gootu taanaan illee mirgan qabda. Oromummaa sanammoo hin qabdu. Maqaa Oromootiin si'aame waan ta'eef. Atuu namarraa mulqaa oolta waan ta'eef. An isa maqaa Oromootti si'aame Oromummaa sii kenne, Oromummaa si abdate, Oromummaa sitti kennate. Yeroo ati dirreetti darbitu Oromoo ta'uu dhabuu yookaan Oromoo waan hin taaneef hadooduu dhabuu keettu natti dhagaama. Natti mul'ata. Akkasitti yaada. Atiis akka ofii beektu sanatti yaadi. Mana keessa dhaabbattee of duuba deebite waliin laallin. Duruma gara deemtu laalladhu. Ka'umsuma yeroo manaa kaatu yeroo baatu garamiin dhaqaa eessaan deemaa? Eessa na barbaachisa? Akkamitti deemuu qabaa? Dura mataa keetti amansiisiiti deema. Eessaaf akkaan deemu? Jarmaniif. Hindidamu. Ittuma liqimsa. Dhugaa jaarsa kanaa godhuu warra danda'u. Sheekatu achi keessara. Qeensi achi keessara. Beekatu achi keessara. Profeesaraatu achi keessara. Doktoratu achi keessara. Caalluma jettee harka marattee tattaa'aa jirti. Ati kun hundiyyuu ofii Oromoodha. Oromoodha hundumti keessan. Caalluma jettanii maaltu nu naqe? Jaarsi kasin hin jedhe. Doolaar takka takka miti. Alaalaa doolaara. Alaasa bishaanitti na obaasisiin hin jenne bara. Yaa Oromoo, rabbii si qabe, rabbii si gahe, rabbii jedhi. Jirtuu dhabee duutuu nan dhabsiisini. Du'a mucayyoo tiyyaa sana kutaa Oromiyaa bakkuma feetetti naa awwaalamtu. Du'a mucayyoo tiyyaa sana biyyatti naa deebisisiin jedhe kanaan sitti mi'an Oromoo jaarmaan. Dhimma kana situ harkaa qabas biyyatti keessa jirtutti ta'e waan ta'eef. Jeenes barga irratti awwaaluu deemnatte kan nu himtuu miti bara. Du'aa isii ammoo Oromiyaatti deebistanne otoo si eegnu yaati. Jeenes barga irratti awwaaluu deemaa irratti. Nuti ammoo reefti biyya galaa jira jennee eeggannaati ammoo awwaalli Jeenes bargi nuun jetta. Otoo abbaan rabbii lafaa si qabu. Otoo abbaan shanyi Oromooti si qabu. Otoon intalli tun Oromoodha siin jedhu. Dubbii kana fixuu ni dandeessa warri amma maqaa dha'e kun. Isin kun hundi fixuu ni dandeessan. Sheeka Oromootu jiraachi keessa maacallumattanii nama ilaaltu. Qeessi Oromoo jiraachi keessa calluma jettanii maa nama ilaaltu. Beekaatu jiraachi keessa calluma jettanii maa nama ilaaltu. Hayyuutu jiraachi keessa callumattanii maa nama ilaaltu. Dargaggeessatu jiraachi keessa callumattanii maa nama ilaaltu. Qeerrootu jira. Qarreetu jiraachi keessa calluma jettanii maa nama ilaaltu. Rakkoo furuu ka danda'u isin ture warra jaarmaan ture. Warra jaarmaan harka jirti dubbiin. Rakkoo kana gattaa'anii furuudha kan qabu isin ture. Fedhinnaa abbaa kana gaafattaniirtu isiniif deebisee ture. Waan abbaan barbaadu sana godhuufii qabdan ture. Abbummaadha haluu keessaniidha. Ta'uun qabu hin barbaachisu, hin danda'amu, tasuma hin yaadamu. Gootanii awwaaltanis garuu abbaadhuma haquu hin dandeessan. Otoo inni kiyya jedhu yoo kan haqxe taate dhugumaan isin haqamaadha. Waan biraatii miti bara. Gumaadha naa kennaa isiniin hin jenne bara. Jirtuutu narraa ba'ee duutuma sana biyyatti Oromiyaan naa deebisaa isiniin jedhe. Maa du'aa dhalaa yoo biyyatti deebite isin macheessa? Waan amma namu tokko waaqa sodaadha. Nama du'e irratti yeroo dhagaa isin darbitan cubbuu eenyuuf akka of duuba deebii isin hin qabne namni waa xiinxalluu irraa barata. Sadarkaan isin ittiin haasoftan hiluu harab biraan mata isin yaa godhu. Hamtuu gootaniit, badduu gootaniit. Sadarkaa isin gaa'ila dabarsite lamaa sadi kaastaniit kan haasaa jirtu. Ummata akkanaa kana fa'aadha kan qabnu harkarraa gaha. Akkan gallee beekti nama du'e ragaa qabattii jette Oromoon. Arra jaarsa kudhanis yoo kenniteef sin dhageessu, sin argitu, sittin dubbattu. Akka isiin hin galle beekte
nama du'e ragaa qabataa jiran wanni as jala deddeemte karaa keessaatiin haa ta'u karaa kamiin haa ta'u wanni ati haasa'aa jirtu ansuman ajaa'ibaa jira amma siif dubbadha kunooga akkan galle beektee nama du'e ragaa qabattii jiran jaarsa sadi kenniteefi saddeet kenniteefi kudha saddeet kenniteefi digdamii saddeet kenniteefi sin dhageessu sin argitu sittin dubbattu sin komattu siini loltu siini dhooddu kana hunda irraa bilisa baate waan biyya lafaatti dalagde rabbii sii wajjin wal gaafatti gaafachuu illee dandeessu mirgan qabdu silaa gaafachuu dandeessi amma kaaftee gaafatta ka eega jabeenya qabaattee du'aa irra dhaabbattee ammeenya himte amma gaafatta ture ati du'aa du'aadhaa gadii ta'uu kee isa du'ee fuula rabbii dura jiru nama ammallee deebisee foon isaa nyaataa jiruudha ebalu foon namaa nyaate yeroo siin jedhamu qaalii akkanatti afaan kaayatee qofa osoo hin taane kan akka keetii kun ammayyuu foon nama du'ee sana nyaataa jirta ammayyuu foon du'aa sanaa nyaataa jirta nyaachuu jirta ammayyuu kanaadha kaati beekumsi kee kanaadha hayyummaati qabdu kanaadha balaa fiduun dadhabdu nagaa fiduun dandeessu balaa fiddee jirta nagaas fidimeemma waa gochuu yoon beekne waa gochuus hin dandeessu waan goote sun si baasuu hin danda'u taanaan wanti ati goote sun akka si godhu ammallee beekuus irra jiraata nan balleessa jettee yeroo fiigdu na balleessan jettee illee jalaa fiiguus irra jiraata garuu ammoo nan balleessa jettee tuma fiidde calluma jettee baduuf akka fiigaa jirtu quba of hin qabdu nan ajjeesa jettee yoo goote ajjeefamuu keellee akka beektu beeki nan dhoksa jettee yeroo hiixattu keellee dhokatuuf akka hiixatu beeki nan ala jettee yeroo hamuummattu keellee halamuuf akka afaan baneessitti deemamu beeki dhoksitee ol utaaltee gad utaaltee homaa gochuu hin dandeessu abbaas dhoksuu hin dandeenye abbaan kanuma yoon awwaalamtees ishiin oromoo biyya jaarmaan kan inni amaanaa itti kennateetu amaanaa abbummaa isaa sana alee amaanaa abbummaa isaa sana dhokse an otoo akka kiyyaati oromoo waanuma abbaan jedhe san wanni deeggaree wanni faanaa rakkadhee wanni faanaa iyyuuf du'aan mucayyoo sanii biyyatti naa deebi'u dhee huccuu darbee jaarsi kun boonnaan oromoodhaati waan oromoo tokko naaf godhaa jennaan goone oromoodha dirqamaan nu goosee maallaqa nuu kafalee sitti hin fakkaatin maallaqa nuu kennee yookaan maallaqa nyaannee sitti hin fakkaatin yookaan chaayinaala gubbaa fidnee si daldalaa jirra sitti hin fakkaatin tiiktook gubbaa si fidannee si daldalaa jirra miti yuutuub irraa si daldalaa jirra miti as gubbaadha akka ati dhageessu rakkoon jaarsa kana akka furamu sitti daldalaa jirra kan nu daldalaa jirtuu tokko siidha. Haasaan beektu waan ta'eef dhugaa namaa himuu dandeessu waan ta'eef dhugaa namaa tan dhufte takka ukkaamsuuf warreen deeman dhiiste yeroon ati daldalaaf sagalima amma dubbachaa jiru kanayyuu fuute gama daldala biizinasii keetiitti ittiin fiigdu dirreessitti banaadha bal'aadha mul'ataa jira nuti warra akkas ture miti gurmoofne maallaqaa warra deemne miti nuti dhugaa takkaattiin ani sii mormaa jiru dhugaanaan takkaattiin sii falmaa jiru du'aan mucayyoo sanii biyya oromiyaatti aagaluu jaarsa kana gargaarii siin jedhe. Joofeete gargaar joofeete dhiis gargaaruu dadhabnaan waan harka qalleessa taateef jedhee yaada joo ammoo kan osoo dhageessu waamicha diddu taate hir'inni oromummaa si keessa jira waan ta'eef joo osoo ammoo argitu beekaa jalaa dubbii diddu taate jibbiinsa oromoo san waan qabduuf yookaan dhugaa oromoo san akkaamsu waan barbaadduuf tunatti mul'ata kan biraadhaatti akka biraatti si ilaalu kanumatti an si ilaala akka oromoo tokkootti si yaame akka oromoo tokkootti itti hirmaadhe akka oromoo tokkootti godhaafi. Godhuu dandeenyaan gargaaraa biyyatti deebisaafi an kanaa achitti waan biraan beeku dhimma biraa kanaa godhaa sannaa godhaadhaa miti dhugaan nama tokko dhugaan nama kamiyyuu eenyuyyuu dhokatee hafuu hin danda'u dhugaan nama tokko dhokatee nu manaaf yeroodhaan malee dhugaan ni baati haqni dirree baa kanaaf dhugaa jaarsa kanaa oromoon biyya jaarmaan awwaaltanii dhoksitanii. Otoo jaarsi biyyatti naa galchaa jiree amaanaa isinitti kennatu geggeessaan isaa lammaffaa dhufu ni awwaalaa akka shari'a islaamaatti goone geggeessinaa ati waa tokkoon dubbatini calliidhuma warreen jettaniin jaarsi kun akka oromootti sitti kennate akka oromootti si eeggate akka oromootti intala tanallee sirraa bakka buufate
akko rumoti waun da sinjed akko rumoti rakina sitibsat akko rumoti gargar sare fa kabiyati debu sirra barbad akko rumoti akacina da battu sigafat an kanachit rumoti oftum beku warra jerman barkum lama bigdami lama jia sagalafa kesa senu majala ta uta akasi kuba kabada sheka jermani NC Germany, Professor Germany, Doctor Germany, Activist Germany, Yadarga Go Germany.